Kaasaarra teessisa. Nama jela sumpeera diya. Kottu abbaa mucaa. Amma mi erga mucaa kan jalqabee reefuu torbee 2. Torbee 2 dura maal taatanii turtan isin? Ani mundhii kana na waraana. Mudhii si qabee ture. Na qabeen na danda'ee isin ka'u. Danda'ee isin taa'u. Akkas ture laa. Ee. Wanti isaa ka'umsa isaatu achi siif dhufe siriisaa. Ee. Amma dhala keetti darbe. Eekkee. Waaqayyooti sanatti agarsiisa beektaa. Sirrii. Galgala kana siif mucaa kee wal faana fayyaa. Amiin. Hafuura roora'aa wayiin arga. Hafuura roora'aa. Hafuura nyaatee hin quufne. Hafuura waraanee hin quufne. Hafuura lolee hin quufne. Isan arga. Maatii kanarraan abaarsa cabsa jedhee Waaqayyo. ንስሐ ግባ አንተ ዝም ብለህ qalbii kee diradhuutii kadhadhu Waaqayyoon ija kee kaasi mucaa kee irraa. Okay? እሺ? እሺ. Isa lubbuu kennee lubbuudha fayyise sana gooftichatu immoo dadhabaa iyyaafataaf hin kadhadhaaf. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Mucaa kana abbaaf intalatu wal faana fayyuu har'aa jalqabe qaxxinii abaarsi mana sanarraa hin cita. Boolla tokkotti hin awwaalamani. Amiin. Garaa gaggaragaluu hin qabaatinaa Waaqayyoof ishii babba. Ishii? እሺ. Eh? እሺ. Sirriidhumatti jaalladhu Waaqayyoon. እሺ nan jaa. Miilla kee iddoo biraa geessaa እሺ. Waaqayyoon hin jaallatin. እሺ. Ishii? እሺ. Eh. Kottaa babbaa. Ameen, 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 ameen. Gaariin akka Waaqayyoo hin jiru. Geengoo gidiraa Waaqayyotu nama xumursiisa. Namni jooree jooree balbala furmaataaf dhaabatu maratti dheebuunsaa waan gaarii ta'etu. Gaafa didu garuu tun jaallatin karaa namaaf salphatutu naannoo itti ta'a. Yeroo akkasii Yesuusitti kufanii daandii barbaaduun fala jiru jireenyaati. Warri karaa dhabanii joonjaan gaafa Yesuusiin argatan furamanii gabba'u. Kanaaf joonjii jireenyaa garaa garaa keessa kan jirtan lafa itti hanqofaadha. Gargaarsi barbaadamee dhabame lafa jette sanatti harki hiixatee si tumsu tokko ni jira. Innis Iyesuus maqaansaa. Kottu baabba. Taa'i wanbaricha irra baabba. Taa. Hammadhaa baabba. Garaa ishee qaba. Namni hundumtuu jilbeenfatee araara kadhadhu naan jedhe Waaqayyo. Harka keessan achi as qabaatuma jilbeenfattaniirtanii. Yaa Waaqayyo, garbicha kee kanatti araarami. Mana isaatti araarami. Dhala isaatti araarami. Hojii nama kanaatti araarami. Bultoo nama kanaatti araarami. Araarri kee haa dhufuuf. Qarriffaa seexanaa kana keessaa inniif mucaan isaa kun haa ba'ani. Manaallee haati maqaa Yesuusin bilisa haa baatu. Sa'atii kanaa jalqabee nama kana gammachuuttan ergaa. Nagaattan ergaa. Inni bara baraan geengoo gidiraa keessa naannessuuf murteeffate sun harka dachaafatee haa galu. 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 Obna maqaa Yesuus. Dinaman tora labagasia. Caraanee keessaa ba'u. Iyyi bayi si'a sadii. Jalqabi tokko si'a sadii. Tokko lama isa dhumaa caraan. Maqaa Yesuus. Mucaa naa ciibsi lafa. Hafuura qulqulluutti gala kana booda. Namicha kana paralyze gootee ajjeesuu kan barbaaddu. Ajjeesuu kan barbaaddu. Sagalee guddaan si'a sadi caraanii bee keessaati. Caraanii bee. Caraanii bee. Sagalee guddaan si'a sadi caraanii bee keessa. Lama. Sagalee guddaan. Dhayi lafaan iyyiti. Hey, maqaa Yesuusin.